Akka lakkoofsa Itoophiyaa kaleessa gayya torbaa kaasee hanga gayya 12 bara 2016 ture jedhamee kan waamame korri murna TPLF tokkoon maqaleetti taa'amaa jiru muddama guddaa uumee jira. Mootummaa federaalaa fi garee TPLF kora taa'aa jiru akkasumas murna TPLF ka kora taa'aa jiruu fi garee korri kunnuun baasu jedhu gidduu atakaaroon uumamee jira. Boordiin filannoo biyyaalessaa kora kana beekamtii dhoowwatee jira. Durataan TPLF Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el dhaabni keenya buleessii fi seena qabeessi aarsaa waggoota har'a gahe garee tortortuudhaan kan hin diigamne. ta'uu beekamuu qabaa jechuudhaan kora TPLF 14ffaa jedhamu kanarratti dubbachuu isaanii miidiyaalee naannicha gabaasanii jiru. Dr. Dabratsiyoon korri kun ce'umsa Tigraayiif kan karra saaqan murtoowwan seena qabeessi kan irratti darbanii jedhanii jiru. Kaayyoon kora kanaa ijoon uummata Tigraayi balaa irratti aggaame irraa baraaruu ta'uu ibsanii korri kun akka hin taa'amne bitaa mirgaan warri dhakaa darbatan kan isaan dhaga'u hin jiru jedhan. Korri kun ajandaa uummataa caalaa TPLF baraaruu fi jechuudhaan kanneen oduu sobaa facaasanii fi uummata burjaajessan safuu kanneen hin beekne rakkoo keessoo keenyaa furachuuf korri tooftaa tokkicha murteessoo ta'uu fi fedha uummataaf akka kora kana teenyu beekuu akka qaban itti muufeenaa jedhan. Rakkoon keessoo dhaabaa akka gara uummataatti gadi hin buune marii nu barbaachisaa kan jedhan dura ta'an dhaaba kanaa mariin iftoomina qabu akka feesisuu dubbachuu miidiyaaleen gabaasanii jiru. Marii seena qabeessa uummata naannichaa balaarraa oolchu goone. Murtoo seena qabeessa dabarsinas jedhan. TPLF waggoota 50 cufuuf jala bultii irratti argama. Yeroo kanatti beekamtii seerummaa argachuudhaaf mootummaa federaalaa faana atakaaroo keessa seenee jira. Korri kun diigumsa irraa gara fayyinaatti akka nu geessu hirmaattonni akka faayidaa uummataa dursanii jedhan. Kora 14ffaa jedhamu kana durataa ittaan addichaa fi pireezidaantii bulchiinsa yeroo Tigraay kan ta'an obbo Geetaachoo Raddaa dabalatee miseensonni koree giddugaleessaa adda bilisummaa uummata Tigraay lagatanii jiru. Obbo Geetaachoo Raddaa ibsa battala korri kun eegalu baasaniin korri kun muddama hin barbaachifneen kora taa'amaa jiru jedhan. Kora muddamaa kan waliigaltee irratti hin hundoofne uummata burjaajessuu fi ejjennoo paartii isaaniirraa kan maqe. Ta'uu ibsan korri kun kora hirmaattonni isaa namoota ejjennoo isaanii ni mormu jedhaman aangoorraa kaasuuf waamamee jedhanii jiru. Korri 14ffaan kun bara 2013 akka lakkoofsa Itoophiyaa kan taa'amu malee ta'uu kan yaadachiisan pireezidaantichi rakkoo keessoo fi biyyaa olii walqabatee taa'amuu hin dandeenye jedhan. Miseensi korri akka taa'amu hin barbaanne jiraachuu baatullee adeemsa seeraa akka hordofe waan hin taane fudhatama hin qabu jedhu. Murni kora gaggeessu uummata Tigraay balaarraa oolchuuf yoo jedhu faallaa isaa immoo obbo Geetaachoon kora uummata Tigraay balaaf saaxilu malee waa tokko kan hin buufne jedhan. Waa'ee galmee qaama seerummaa adda bilisummaa uummata Tigraay ilaalchisee garaagarummaa jiru marii siyaasaa fi naga qabeessa ta'een fixachuu nu wayya malee wareegama uummanni Tigraay kaffale karaa xureessuu fi uummata naannichaa danqama keessa buusuun ta'uu hin malu jedhu. Rakkoo jiru adeemsa karaa nagaa fi marii siyaasaan furachuu akka qabnu immoo koree giddugaleessaa irratti kallattiin kaa'amee ture jedhan. Kallattii sanarra tarkaanfachuun balaa qabaa jedhan kun kiyyoo hin taane seenuudha jechuun balaa isaa irra deddeebiin caqasanii jiru. Obbo Geetaachoon balaa dhalachuu malu kamiifuu warra fedhii garee tarkaanfachiisutu gaafatama fudhata jechuun akeekkachiisan. Nagaan uummata keenyaa akka hin boorofne uummata keenya faana qabsoofna. Karaa nagaa qabsaa'uun beekamtii seeraa adda bilisummaa uummata Tigraay deebisuun qormaata keessaa baanee nageenya uummata keenyaa ni mirkaneessinaa jedhu qondaalli amma Tigraay bulchaa jiran obbo Geetaachoo Raddaa. Boordiin filannoo biyyaalessaa kora murna TPLF kana guyyaa tokko dursee gaafa wiixataa xalayaa barreesseen TPLF kora taa'uun dura guyyoota 21 dursee boordicha beeksisuu qaba. Taajjabdoota erguun qaba. Kun hunduu hin taane kanaaf korri kun beekamtii hin qabu jedhee jira. Torban darbe keessa TPLF karaa adda ta'een labsii boordii filannoo dhiyoo ragga'een bifa haaraan galmaa'ee ragaan beekamtii kennamee fi jiraa jedha boordichi. TPLF akka haaraatti galmaa'ee beekamtii argachuu osoo hin taane beekamtii isaa duraanii akka deebisaniif fedha. Murni kora gaggeeffachaa jiru miidiyaaleen naannichaa kora atakaaroon guutame kana akka garaatti naaf gabaasaa hin jiran jechuunis komatee jira. Korri uummataan hawwiin eegamu kun akka xiyyeeffannaa dhabuu fi hin gaaddiddoofne gootanii busheessitan jechuudhaan miidiyaalee xaaree jira TPLF. Meeshaa fedhii garee tokkoo taatan jechuudhaanis komate. Korri kun akka eegaleen ministirri koominikeeshinii Laggasa Tulluu sochiin siyaasaa seeraa fi sirna hin eegganne kamu. Dhumni isaa badiidha jechuudhaan kora kana balaaleffatan. TPLF yaaduma tokko irratti ija babaasuun amaluma isaatii kan jedhan Laggasa Tulluu waliigaltee Pirootooriyaa diiguusaa akeekan. Waliigalteen Pirootooriyaa TPLF jala dhokachuu fedhu hojmaata seerotaa fi adeemsota mootummaa federaalaa akka kabaju dirqama irra kaa'ee jira. Durumaa waliigaltee Pirootooriyaa shasharafaa kanas ga'e TPLF amma garuu guututti diigee jiraa jedhan. Gochi kun nagaa wayyoo qabdu kan uummanni Tigraay argate harkaa butuudhaa jedhanii jiru. Ministeerri muummee Abiy Ahmed marii paartilee siyaasaa faana dhiyoo tolchan tokko irratti TPLF karaa boordiin filannoo biyyaalessaa jedheen didee yoo kora gaggeesse waraanatti seenuu keenyaa jechuun akeekkachiisanii turan. Mirchaa boord mirchaa arraazimaallahu siil bizuuchaachin sinismaammaa TPLF alasimaammaan bilo yegabbaanibbat qawus yittaawasaal.
ምን ያክል ሰው እንደወደመ ምን ያክል ሀብት እንደወደመ መገመት ትችላላችሁ። ቦርዲን ፍለኖ የሮፍለኖን ኤረሰይሮ ጀደጥ ሄዱን ከኘቱ ሊፍከሌ ቲፒኤልኤፍ ወሊገሉዲዱ ሳቲን እንኩራምኒ ከሰገልን ያደተም ለምንም የከከዱሜ ቀበኝ ሀንገ መከበር በታይን ያደጥ ቀበኝ ፊ ልቡን ማሰበብ ከናን በርበዳይ ሶስርናን ከማገመምን አከሚን በዲስ ኩንቀቀበ ሶህንጀዲን በዲስ ብራፍቱን ስሪሚች ኡማተቱሚዳ ያ የወደመ ሀብትና የወደመ የሰው ህይወት በትክክል ሳይገመገም እንዴት ጠፋ ሳይባል ሌላ ጥፋት ማምጣት ጥሩ አይደለም። ህዝብ ይጎዳል። ቲፒኤልኤፍ አሁን ማድረግ ያለበት ምርጫ ቦርድ ጋር ሄዶ በሁለት ሶስት ሳምንት ውስጥ የሚጠበቅበትን ዶክመንት አሟልቶ በህጋዊ መንገድ ተመዝግቦ ቲፒኤልኤፍ አማካን ራይገም ገረ ቦርድ ይፍለኑ ዴሞን ተርበለ መሰዲክ የሰች ዶክመንት ይወን ራይገም ጉተቴ ከረሰይረ ቀበሳን ገልማኤ ዮካን ሀየመሳይር ግሃረም ሲምቦደ ኩረገጌ ፈጩፍ ከንደደው ከነጎቹ ባናን አንፈደስ ፈዱ ባደስ ቦርዲን ፍለኖ ቲፒኤልኤፍ ሲመቼ ፓርቲ ሲረቀበ ሰጀቹኒ ባናን ፍለኖ ኬሰት ህርማቹ ህንደንደው ሞቱማ ተውስ ህንደንደው ከነጀቹን ማልጀቹዳ ዴብኔ ወራነት ሲና ጀቹ ዴብኔ ወራና ፍቆጮሎች ሲኑ መና ዋን ሃፕ ጉድ ተተኒ ከረሰይረቀበ ሳን ኩረገጌ ፈተኒ ፓርቲ ቸገረ ሆጂ ሲያሳት ዴብሱን ሁንዳውል ቲፒኤልኤፍ ፈየደ ቲፒኤልኤፍ ቻኔ ኡማተግራፊ ሁንደኬኛ ፈየደ ከናብ ሐልም ጀታን ኡማሚዮ ሶጅሩዱ በትዲሰኒ አደም ሰብራ ሆርዶፉን ጋሪሚት ምርጫ ቦርድ ካልተቀበለው ቲፒኤልኤፍን ህጋዊ ፓርቲ ካላለው በምርጫ ሊሳተፍ አይችልም። መንግስት ሊሆን አይችልም። ምን ማለት ነው? ተመልሰን ደሞ ጦርነት እንገባለን ማለት ነው። አደም ሲዳባን አንቺ ብልቹ በከለማት ትሬኩን ኡማተናኖ ትግራይ በላረኮ ነገኛ ብሮቲ ፈካ ኢንሳት ለሶዳ ተማጅራ